وارجت السيدو كنوم من هدانا قلت في الدي باقة مرادة ونطرا Argitan viidiyoo kaleedhaan gadda gadhiifametti Roozaa waan nu gootee jirtu argitanii jirtanii Roozaa mallaqa wayii miiliyoona lama akkaawuntii irratti waan naqeef gaafsadhaan yeroo san aarii waan qabuuf miira keessa illee seenuu waan jiruuf asantamaan fuudhuu qaba jedhee waan aareef Rooza illee fuudhuuf murteessitti ture maanguddoo erguufuu xumurannetti turre jechuudha. Miiliyoona lama Rooza irratti waan dabarseef tokkoffaa bira na haa taa'uuf malee guutuu haa balleessituuf yookaan guutuun sargiif miti. Sargillee irraan godhannaa yaada qaba. Yoo sargillee godhatiin qophii tokko tokko ittiin godhattee waan barbaachisullee uffatas warqis bitattee taafti irraa fuudhaadhaan isii baradhee ta'uu maan ta'u waan isii amanuuf jechuudha. Saniif itti dabarse. Isiin mallaqa san fuuteet Sumayyaa dabarsee jette. Dhugaateef kijiba ta'e an Roozaa barbaadu jira bilbilallee na jalaan kaastu sa'aatii argadheetti hin dhiisu mallaqa kiyya ni gaafadha. Naa kennii Sumayyaa biraan nageen jenneen osoo dhugaan Jamiilaa maqaa mana bitanii jiraatanii rakkoon hin qabu. Ilmootiyyaa gar tokkollee hin dhaqu ilmaan tiyyaa godhamullee jechuudha. Yoo dhugaan bitanii jiraatan garuu waan kana yookaan manuma duraan Sumayyaan bitatte wayititti yookaan immoo manuma wayinuu mul'isanii ka'anii bitannee jedhaniitiin birrii san addaan qoodachuu barbaadanii yookaan na shawwaduu barbaadan yoo ta'e kanan dhiisu Roozaa ni gaafadha akka itti gaafadhus taatu. Garuu ammaaf immoo anillee gara Finfinnee deemeet manni sun dhugaan bitame hin bitamne namootaan hedduullee immoo viidiyoo sanis laalanii Sumayyaan gadhiiste manni kan xumuramee ijaaramee xumuramee kama meeshaa qofa itti guuratanii itti galanii kaartalleen ka qophaa'ee amman tana kafalanii itti galuu qofa mana xumuramee waan jedhameef yoo dhugaan Sumayyaan bittee jiraatte manni jira jedhee uummata bilbilee gaafadhe kootu hin jiraan jedhanii yoo dhugaan jiraate anillee isii fuuldura yookaan immoo fooqima sanirra ollaa binnaa jechuudha. Tokkoffaa yoo bitamee taa'e manni jala waan kafalamuufillee of duraaf xiqqoo turraaniin mallaqa gatii ni dabala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فريضة قبل بدينا هندوما كيسر وكم جرا قبل نجرا جرتو سيجا كسمة وري أمنتي برالي أشما هركبوني سنجتشا روزان تزنا لما تعدي جرتي هذا ما تعدي جرتي ويا مراسة بودا جتشودا إرجع زماني كنام ويا سديمو أفرنا تفكرت إرجع فيديو سني قدم إسم بديت نينتري جتشودا سنرا بديت نينترا ورتا قبل بدينا روزان تبدي مالي بدي يجون ولهم كان أسوق كله نما جرا كابوسو بقى بدل جدو نما جرا قالوا ربي أكنا ماتي متي ربي أكنا ماتي متي إسنين جتشا ربي ونامي تكو أنك نمك أجن نمك أبي ربي ونمك أوال يجون كان فرصة كبجم تتكينا هذا ديب دفيتني جرا هذا دفيتني جرا وانت أن دفيت كل ما يجون كيسان الألمو والدررتي فيديو سيدو أرجعني تفتنا فكرتي سيدو واني جرا جرو يجورا كسمتي فيديو كفارامتي فيديو كفارامتي قبضة مع رجوان جاجرو أركو جرتني سيدون هيدو تكا لغة ربي هيدو تكا نتي دادا شجرة لا تشتري لي نبربادو بليجرا ورثا كواجم تتكلم نكون روزان أسمع جرتي تكفارتي روزان أكدلا أمبا أكدلا برا بري إسا كذا كذا تكو صوتاتي دلا تكو صوتاتي مش مليين لمامتي كوما إبتكايو oo jaallatee namni namaa hin kennini wanni hin godhu jechuudha. Kanaaf ani akka dhalaamti. Ani akka dhalaamti. Namatti naan beekne malee ani fakkeenya namaati dhugaa rabbii abbaa yoo of hin jajin namni nama jajuuf bichaan faayidaan qabu jedhanii. Kanaaf hortaa kabajamtoota kennaa warri tokko tokko warri isaa mataan isaa qulfii warri mataan isaa isin hin dalayne jechuudha dhalaa taatanii warri mataan keessan zik jedhee qollofame sanuu qulfii wanni takkaan qollofame jechuudha qulfii xixiqqoon takkas nama jirti mire qulfii xixiqqoo sanii miti qulfii gurgurtatanii warri qollofame tanii maaliif roozaan akkana nu jette jechuun keessa hin oolamu. Tokkoffaa duratti isin keessattuu warri dhalaa dammoo deebii warri ammallee amantii fi gandaanis wal qoodanii xuruuruuti. Ani Roozaan bada biyya feetoo jiraatti abbaa feetoo jiraatti bakka feetoo taate naan bakka kuni dura hafe warra biyya alaa taa'ee maaliif jinniif insi jedhu nuti tokko garaagarumti takka hin qabnu. Kaazaan dammoo anama waan kana isiniin jedheef hin qaba. Ati Sa'idoo dhiistee Sumayyaa filatte Sumayyaan ta'een nuti Sa'idooti. Dhiiga Sa'idooti waan barbaadillee yoo taate Sumayyaan biyya feetellee yoo kataatu taate intala adaba qabdu intala kabajaa qabdu intala maaliif namni kun eenyu kunisanii maal ta'u addaan beektu jechuudha.
nutirra jirti Sumayyaa nutirra haqli qabdi nutirra sammuu qabdi jechuudha. Isin nama gandummaa beeku miti nama kaan jettu jennii fi isi jettu illee miti. Isin Sa'idoon silaa Sa'idoon akkana isin akkana maaliif isitti akkana goota ilmaan eenyu harkaa qabdi isin ilmaan eenyu harkaa qabdi ilmaan teen harkaa qabdi. Osoo beektanii ilmaan sun ilmaan eenyuti ilmaan teenna Sumayyaan ta'e nuti teenna isin galee dhalaan keessatti waan barbaadan leemaan ta'ani tokko agartanii biyya ambaa fa'aa teettanii wal fixxanii wal nyaattanii namni wal goota wallah kun jiru addunyaa irratti namni addunyaa irraa hin galle hin jiru namni jiru addunyaa irraa hafee jiraatu hin jiru lubbuun rabbiyyuu nama baasa ijoolleen tokko biyya ambaa keessa ta'anii gandaan qaddaan wal qooddanii wal fixuu jirtan tuni lubbuun tun guyyaa rabbi baase numa baati. Garuu ammoo sababa namni nama harkattaa kanaafu gandummaa sun akkasii sun maali sun jinni sun insi no kun hin dalagu jechuudha. Maaliif mataan namni mataa isaatiin jiraata. Ani amantummaa fi gandummaa osoo hin laallee dubartummaa isii ilaala. Dubartiin tun maal akka taateen isii ilaala. Dubartiin tun ana jechuudha. Ani mataa keessa dubartiidha dhiiraa miti. Wanti isinii galuu qabu jechuudha. Maaliif ree wannan isinii jechuu jiru. Dhalaan takka gaafa jaarsi ilmoo isii irra gatee ilmu isirra gate dhala dhibba naannessu Sa'idoon taan naannessa diimtuu dhuftu ni laala gurraattiin dhuftu ni laala dheertuun dhuftu ni laala gabaabduun dhuftu ni laala waliigala Sa'idoon osoo dhibba quufee fuudhayyuu hin quufu jaartii jechuudha hin quufu bakka hin beekon irraa hin quufu Sa'idoon jechuudha. Sa'idoon akkas ta'ee maaliidha roozaa qabsiisii minaamin Sa'idoon asilaan akka isin yaaddanii miti Sa'idoon sammuu nama sammuun isaa guutuuti. Akkuma isin laattan kana waa hunda beeka. Isin galee Sa'idoon amma na barbaadu jira sirri roozaa argeen dhiisu ni qabsiisaa tan ilaa maatiitu deeme akkuma amma jedhaa jiru kana dhugumaanuu ayillee na bilbila jalaa kaasuu didee ani badii balleessite akka illee hin jiru ilmaan isaatiifiin birrii kana guutuu godhee fi mana san irratti dabaladhu jedheeni birrii miliyoona 2 mana namaan bittu birrii kana yoo nyaadhellee maqaa naaf hin qabdu. Maaliif ree maqaa kiyya eeguu barbaadaan isin galee hintala gurra beektu. Intala maqaa beektu zimbiloo shaaraa irraatii miti isin galee zimbiloo warra karaarra deemu arkitanii warra sagaxee minaamin birri namaa fuudhee nyaatee akka fedhee godhee akka barbaadanitti dhiirti wanni jettu miti isin galee nama qabeenya illee harka jiru nama rakkatee dheebotee waa hunda wanni ani jiru addunyaa kanarratti hin argine hin jiru jechuudha. Kanaafuu ani nama qabeenya namatti hayyamu miti birri isaa nagayaadhaan ilma isaatiin maqaa isaa intala isaatiin biteef intala isaatiin maqaa daa'ima isaatiin biteef sinigalee hatta maqaa Sumayyaatiin hin bitamne manni kun maqaa micattiitiin bitame jechuudha. Birriin ta'anii irra ergee maqaa Sumayyaatiin micattiin tuni guddattee akkaawuntii banachuu hin geenye gana xiqqishuudha gana daa'ima jechuudha daa'ima umrii waggaa 3-4 jechuudha micoon tun sinigalee kanaaf taatee micatti kanatti ergamu moo Sa'idoon fuudhee dhalaa biraa ambaarratti garanaa facaasuuf immoo kamtu irra isinii wayya isin yoo taate kam taatammee bakka kanatti dhiirri takka isin irratti ilmoo gattee dhalaa biraa fiddee garana cafaacafte yoo nyaachiste isin asitti ilmoo teessa wajjin yoo kophaa mana kiraa bakka hunda galtan akkam isin dhagahama osoo isin taate akkam taatan jechuudha. Sumaama fakkeenyaaf isin mataa keessan taate akkam taatan. Kanaafuu Oromootiyyaa waan takka beekuu qabdan. Sa'idoon akkasii Oromoodha. Sumayyaan Amaaraa miti. Sumayyaan Amaara illee taatu waan barbaaddellee taatu dhiiga keenya harkaa qabdi waan feenaan suni bakka hafee jira. Amaaraayyuu miti isinuu wal nyaachuu jirtan wal fixuu jirtan Oromoonuu wal fixuu jirti. Walaajinni Oromoonuu waliifuyyuu wal nyaachuu jirtufiyyuu wal ajjeesuu jirti. Leeshisi nama nagahaadhaan bultii isaa keessa jiru isiin akkana inni akkana isatti maali aaraa kana dhiisaa abbo gandummaa fi biyyummaa fi naamii kana dhiisaa. Wallahi laazim aslan nuti walii diina malee jarri namni abbaa namaa diinaa miti. Dhugaa rabbi kanaafuu nuti tokko Sumayyaan ilmaan keenya harkaa qabdi. Waan fedhillee yoo taate waa hundaanuu Sumayyaan beeka nama gaariidha nama kana jee isii ibsuu hin dandeenye. Roozaa yookaan sodaattee minaamin no sodaa miti sodaa osoo hin taane sodaadhe Sa'idooma yeroo walaallee miliyoona minaamin akkasitti wal bakka kaniinuma sodaadhe Sa'idooma malee osoo inni akkana qabee mana seeraa hunaa fidde ani suma wajjin hin gaaquf silkii jalaa kaasuu dhabe malee sodaa fa'aa isinitti fakkaate Sa'idoo wanni an jira silkii kaasuu dhabe isinuma wajjumaan hin qaaquu fi oo barbaade afaan dabala gaabdurii akkasiin dhahe ilaa amma na dhukkubaa jechuudha isinii galee kanaafuu yoo warra keenya dhaqellee an badii takka hin barreessine qabataa qaba waraqaa ragaa qaba waraqaa baankiirraa akkasuma jetti ergi waraqaa ragaa
qabadhee jira warra kanallee wayitti an baasu walumaan argina jechuun ani isa asirratti illee mul'isuu hin barbaadu isumatti gaafa inni na qabsiise gartanii gaafa inni na qabsiise ragaa kiyya qabadhee mana seera Sinigalee maaliif mana kana argee jira inni kaliyyuu dhaqee argee jira manni godha akka bitame maal gochuu na barbaada yana maal gochuu na barbaada ilmaan isaatiif bitee nyaanne garaa kiyyatti okee nyaachuu dhabe akka dhala hambaa dahabaan itti bitadhee akka fedhe cafaacafuun dhabe ani haqatamarraa dantaa miti abbaa yoo jaallatee ofii waanaa godhe birri namni waanaa godhe ni fudhadha garuu kan namni jaallatee ofii wanta kanaa hin goone an dirqaa waan namaanillee eenyu malee taanee birri namaa naa kan naan joonan والله لازم ناقني كنا ناقودي هنجو أبان جالتي كنا سيقودا نانجا ناها قدو أكبولتي ساتنا أرقارو ملي وان برامج كنافو ورزا كواجم تتكينا ونسين بيكو قبدني روزان نما كايو قبو نما زنبلو زكاتي من أسرت أركتاني متي روزان أغرتاني نما واحد وقدا قدو باي أركي جراني سيكيسا وابي أي چالنجي باي دبرسي جرتو دا روزان جيچودا أسيني غالي توكو فادا بيتوكو نما جالتي بجيچا wani hinjau ani nama kayo dan bana roza maltu si basa maltu isi hi basneda isi da kabe ko isi gali horta ka bajam takina ani nama onne nama cabte kataganu rabbi to jamale ilma nama miti akasuma onne dina akala mata debite wahid dan jecha namati mina midam to lem barbar kanafu yu ani ilma nama ra dan tamiti fi kiya jirada nama na jalata isin jalada kana jibitan na bari da baga na jibitan ahati rabbi na jibini isi to na jibbe mali alhamdulillah jibaayil nama wanta ka wanti sinabootu jirtu jira kana horta ka jomta take na wanti sin galu qabu kana wanti sin arsalle wannan nagna isin godalle hinjiro warri akasi mina min jinni insi jittan nuti tokkoba bakki wal finni jiru anaaf sa'idoon osoo nama walirraa ajjeesne yoo isin wattu lafa hafaa malee bakki wal finni jiru jechuudha anaaf sa'idoo jechuun sa'idoon obboleessa kiyya waa hunda kiyya anis akkasuma obboleettii isaati waa hunda isaati waa hundumaanuu namaan yoo arrakkadhe na bira dhaabbatu roozaa wakkan ilaale ijarraa na beekuudha sa'idoon jechuudha akkatti na ilaale roozaanii rakkatte kanaan jee naa beekee rakkoo tiyya abbaaf haadha kiyya caala naa guutuudha jechuudha kanaafuu hamtuu isaa waan hin barbaanneef birrii kana fuudhee ilmaan isaati haqa isaa ka inni naa godhe baay'ee wanti inni naa godhu hedduu kana jee yoo hime wanti sa'idoon naa godhe himuu fixuu hin danda'u garuu kanaaf wanti inni naa godhe irraan daabiree birrii haqa isaa kana nyaachuu waan hin barbaanne fuudhee ilmaan isaa akka isaan gad dhaabbataniif akka inni dhaqee amma achitti isa ilmaan tana laaluudhaaf waliif fiduu jira malee akka isin naggaadummaa gadana komintii jira asilan komintii abbaan fedhe waan fedhe barreessee dubbisuu jira እንደውም ኢሜል ከሰጠን ራባሚ ሲኒገለ ዋን በዱ በረሰኝ ሲጀላ ሲን ሀቀ ጀላ ሀቃ ይወስደና ማከሲ ይልኝ ሳይዶኝ ይችላል ከናፉ ወሪስ ወሊገት ቂቂ የተኒ ቂቂ እንጀደና ተስገባያ ጅሩ ነማ ከሰገሉ ፍያድና ሀያተ ነማ ወሊሱ ፊንዴሚና ወር አካ ከናቲ በር ዋ አማ ኮሜንቲ ረት በኩንደ ዋና ማንጆ ቦርካ ጅረኝ ሳበር አካ ሀርጬፊ biyya wal keessa laaqame booda badu bar afaan keessan kana waa hedduu balleessaa bar afaan keessan kana jiruu teessan balleessaa bar afaan keessan kanatti bar ahalii woo isinuu tuqubaate ahalii keessan tuqee isin galaabataa bar isin egalee afaan namaa jechuun badaadha booduma isinitti garagara jechuudha kanaafuu namaa waa jechuuf hin deemina wanni hadha isin namaa jettan bor isin dhaqqabuuf hin oolamtu isin dhaqqabdii hin aariifatina isin hin jedha hortaa kabajamtu ta'enna kaza ani hidhamullee shaantaa kiyya qabadhee gara banaa hidhaa kiyya ጭቃጭቅ ተከንገባ አይፈራም ምንም አይፈራም ወላሂ ለምን ተቆሶዳላል ግን ይሄ አማርኛ ነው እኔ ጋር አማራዘይ አማርኛ ማለት ተካታ ከቻላሉት ከዳሁ ለምን ሶዳሉ ተቆንጅሩ ረቢ አለማ የቆፋ ኦፍረቲን ሶዳላ አልহামዱሊላህ ጉያ ቆን ሄዱ በልናና ሀሶይኑ ሮዛን አከዚ አማሲ ምናምን ሮዛን ወላሂ roozna rooza dhuguma roozaadha beektan maleesin dhuguma roozaan nama kaayuu qabuu fi nama gatii hunda beeku gatii jaalalaallee gatii jibbaallee gatii hundallee nama beekuudha roozaan jechuudha wallahi lazim isin galee nama jaalalaa jecha akka fatiyaa sanii kororoksii hin dhuyne malee waa meeqa dabarsee jirullee gatii jaalalaaf jechuudha gatii jaalalaaf jecha hedduu azabamee jira jechuudha. Adaan gaafa booyaniitiin hin jaanii booyisi imimmaan keessanii jaalala gaafa hin ibsine na biratti illee dhabamee jira waa hedduu na bira dhabamee jira. Kanaaf nama gatii baay'ee beeku gatii baay'ee arkeedhaaf nama jiru isii keessa daa'imummaa isii kiyyaara waggaa barumsa kutaa afurarraa hin eegalee fatanaa xiqqoorraa eegalee fatanaa baay'ee keessa dabaree eegalee as gahee jechuudha. As eegalee kana as eegalee hortoo qabatu kenna. Kanaaf roozaan nama qalbiidhaa miti.
sammuun isiitunis nama qalbiidhaallee miti. Akka itti olaaltanii nama qalbiidhaallee miti. Kanaafuu hin dogongorina. Osuma isin akkanatti yaaddan Sumayyaa fi Sa'iidoo walitti deebisee gaadhi. Sa'iidoo ilmaan isaa irra kaayatte makiinaa isaa bitatee keessa kaa'ate gidduu godhaa kan nama deebudha. Kanaafuu warra akka namta kana hin dogongorinaa ani hidhamuuf qophiidha. Kunoo mana hidhaa naqachuuf hin deeman Sa'iidoo na barbaadu jiranii. Kanaaf amma gara mana seeraa deema. Deeme yoo akkana sadaqatee mataa faana dha'ee deeme waraqaa fa'aa galfadha. Waraqaa fa'aa galfadha. Inshallah Sa'iidoo mataan nan dawwala. Diinii hiyya mataa naa malee haara dhugaa isinitti fakkaate. Kanaafuu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.